لمساتنو بيتشا نفسي إزي ريسا إزي إندايك الريسا مونو ودها غري إندقبا إندمي قبا بيتشا نفسي ماني مونو نفسي نترفن إيت واندميغا هلوغا أدرسون منش نوم يامش لبينو ميامن لبي السيغا دمي ألوني دكتورات لبينو ميامن تنش أي جراكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا في جالتمتوتا أردفتوتا هذا جافر كم نجا فيا قال جرتني نجو ما نجا كيسني بق نجا تاتني بق نجا جراتني والله العظيم سبحان الله وان با إيه جرانا منياتو وان با إيه نمتي أجامو يا ربي كيا يا ربي كيا بياباني قام قوتو ميديكال جزء ميك أردي بسنين فرقتي سنين جزء ميك ميديكال جونا يعني شيء نقول أني بياباني نمني إبيتك أبو بيامبا وقاف بيابان وهذا فباك إنكيسا فيا قوتو فيا كلو قباني قام قوتو قام كلو قباني بيابانا جرو بياباني هو erga biyya ambaa dhufne sababa dalagaa nutti hammaatuuf sababa cinqii aramni nutti kaani nu cinqituuf jecha namni kun sammuu dhaba namni kun dhibee biraa dhaba kana hunda dandeenya jecha wallahi ijoolleen biyyaa baanee haadha abbaa keenya jijjiiruuf uf jijjiiruuf fira keenya jijjiiruuf gosa keenya jijjiiruuf amantii keenya jijjiiruuf nuti wallahi laziim lubbuu keenya aarsaa goonee دلائني فرقنا جديرة ماتي كنا جديرة نهو يو أسيقلي مالتو نو إيقتا مالتو نو كنا مال رتبونا باينا ماتي الأقامة وبلتين كنا كوني والله وانقرانا من ياتو جتشار سبحان الله هنو أكو مالأجي تنكانتي لبو مكية جتة لبو مكية نابرارا يودت أبدان موجتة ريفو مكية أكبيتي قالوا ناقود آجتة والله العظيم دام سجمع دامتي maal jenna namni kamuu reeffa ofii biyya ambaatiin hin hawu jecha jiraannee dhiisati duunanu reeffa keenya biyya ambaatiin hin hawwinu biyya keenyan hawwina wallahi ani yeroo takka laalu namni ammallee kanumallee laalaa jiraata namni biyyatti afaan jiru biyya ba'aatuma jira maaliif biyya baanare namni tokko jaalateeti miti ka biyya ba'uuf namni tokko rakkateeti jecha rakkotu biyya isa baasa namni tokko yoo biyya ba'u rakkotu biyya isa baasa namni jaalatee badhu irratti yookaan immoo gaarii irratti quufee biyya ba'u hin jiru namni kamuu eenyumaayyuu haa ta'u jiruu hin qaba biyya keessatti jiraadhu kana fooyyeffadhee gara biyyaa gala jedhee namni biyyaa ba'a erga biyyaa ba'e immoo wanni nama mudatu waa hedduudha sammuu dhabutu jira dhibamanii qaama ofii dhabutu jira waa hedduutu jira rabbiin inshallah nullee biyya keenyallee rabbitu akkana godhe rabbitu hiyyoomsuu birallee darbee rabbitu biyya keenya nagaa dhookate rabbiin biyya keenyaaf nagaa kennee maatii keenya nagaa kennee nu himmoo akkuma biyyaa baanetti qaama guutuu fayyaa guutuu rabbiin biyya keenyatti nu haa galchu wallahi muciyyoon tun garaana nyaatte baay'ee tokko garaana nyaatte subhanallah yaa rabbi kiyyoo yaa rabbi fayyaa kee kenniifate rabbiin fayyaa isii haa deebisuuf rabbiin isii haa fayyisu wallahi isiin hangafe dhukkubaa hundumaayyuu muslima taate amantii fedhe qabaate ilma namaa erga tahee ibamaa hunda rakkataa hunda rabbiin rakkoo baase rakkoo biyyaa nu baafte kana nama guuttatee biyya ofiitti galu rabbiin nu haa godhu yani wallahi garaana nyaatte baay'ee garaana nyaatte maaliif jennaan namni kamuu gaafa biyyaa baanu quufarratti biyyaan baanu rakkannee biyyaa baanee immoo maaltu nu mudataa jira biyyaan baatitti obboleewwan keenya maaltu mudataa jira obboleewwan keenya ka biyya jiru hoo hafaa jiran moo dhufaa jiran ganaa barka duuban dhufaa jirutu irra caala akka kana obboleewwan kiyya wallahi rabbiin isii haa milkeessu rabbiin isii bira haa jiraatu inshallah immoo fayyaa isii guutuu rabbiin isiif haa deebisu namni tokko dhibamillee hin du'u rabbiin inshallah isiin ajjeesinii isii haa fayyisu rabbiin fayyaa isii guutuu godhee isiif haa deebisu jedha baay'ee garaana nyaatte wallahi baay'ee garaana nyaatte subhanallah rabbiin fayyaa guutuu isii kenne isii fayyisee inshallah nagaan maatii isiitti warra isiitti isii haa galchu yani yaa maal wallahi namatti dhagaama
baay'ee tokko namatti dhagahama yaa rabbii kiyya fayyaa guutuu biyyaa baanee fayyaa guutuun biyyatti nu galchi wallaahi alazim fayyaa guutuun biyyaa baanee haadha abbaa keenya biraa fayyaa guutuun baanee fayyaa guutuun biyyatti galuu carraa keenya nuuf godhi inshallah rabbiin kaaliqaa isii haa fayyisu rabbiin immoo fayyaan harka isaa jirti isii haa fayyisu nagaan haadha abbaa isiitti isii haa galchu isiniin jedha obboleewwan kiyya nullee mootu wallaahi nama akkasii biyyaa ba'ee indalagana jennee biyyaa baanee nagaa qabna jennu kana nama meeqa jiran keessa dhibamaan obboleewwan keenya dhibamaa keenya hunda rabbiin haa fayyisu haadha abbaa keenya nagaa nuuf haa godhu akkuma gaafa duraa nagaan gammachuu nu geessanitti nama gammachuun haadha abbaa ofiitti ol seenatu nu haa godhu wallaahi biyya ambaa kanatti wanni nama muudanne hin jiru hundaa obsaan dabarsanii ijoolleen keenyallee uf cinqanii miidhamanii nama garii nama nyaatatti hin kennine bira isaan gaya carraanii nama garii nama dhugaatiitti hin kennine bira isaan gaya nama hamaa bira isaan gaya kan ijoollee yoo tahammaluu dadhabde maal taatire gara cinqatiitti deema sammuun isaanii eebir carraa shamara biyya ambaa wallaahi azii biyya teettee ilma ofii horattee qabaattus dhabdus nyaattee hin jiraanne biyya baatee tiniin immootu akkuma nama kamiittuu dalagattee nagaa'oon hin jenne duniyaa lafan kaayyanne wallaahi garaa nama nyaatanii garaa nama nyaanna anumaattuu anuma waliinu wallaahi garaa nama nyaanna silaa beekee namni biyyaa nuuf yaada ture kanumattuu immoo bar yoo birrii hin qabnu jettaniin kan duraan isinii firaa diina isinitti ta'a kan duraan isinii hiriyaa diina isinitti ta'a ikabdal wallaahi ikabdal inshaallah ka rabbumatu biyyaa nu baase rabbummaani biyyaa nu baase kun nuuf haa yaadu malee nu shamarran biyyaa baane kuni namni nu yaadaan jiru namni waanuma kennayyuu lafaa kaasaan jiru yaa rabbii kiyyaati waa'ee kenna lafaa nu kaasi nu dubbadhu nu birmadhu isaan jenna akkasi obboleewwan kiyya yeroo garii jechaadha wanta isin yaadatiniin nama mudata wallaahi alazim duniyaan tuni waan isin mufaajaa hedduuf keessaa qabdi wanti isin eegin wanti isin yaadatin wanti isin niyyatin nama mudata wanti suni soo nama mudate baadi usri yusra jedhan rakkoo booda bal'ootu jira fakkeenyaaf nama hedduu anama hiriyoota kiyya wallaahi kan sirritti jaaladhu kan sirritti beeku kan akkamitti kabaju kan iddoo guddaa kennuufi ijoollee lamaa wayi takka arsii lixaatti mana lama jalaa diiganii tokko akkuma taanii tokko karaa irra bahee tokko masan wanni kaartaa pilaaniin qabu jedhanii diigaa san keessa diigame nama lama yaani maqaa isaanii dha'ummoo laazam takallee akkasumatti adaamatti mana lama jalaa diigani tokko akkasuma karaan keessa bahee tokkommoo akkasuma kaartaa pilaaniin qabu jedhanii diigan argitanii garuu hoo odoo gaafa sanii ijoollee kana lubbuun isaanii yookaan lubbuu maatii isaaniitirraa waa ta'e akkam duniyaa tana dalagatanii argamsiisan hiriyaan tiyya takka asuma jirti Suudii alhamdulillah erga isiin ramadaana galuu kaatee waan hunda xumurattee jette mana isiin itti galuu hedduu jalaa diigani karaan keessa bahee hin hafte nagaa qabdi alhamdulillah fayyaa guutuu qabdi rabbiin fayyaa isiif kenne dalagataa jirti takka immoo erga Itoophiyaa galtee huno يوم تنا إذا حجي كان بودا جلاديجن الحمد لله وذو بكمان سن جلاديجن يجولني سي واتاته أبا وراء سي واتاته سلا قدو الدنيا مو دلغني فدن دنيا ندوبة أفتي ندوبة أممتي نتو سي أميو نتو دلغي دنيا تن سي أمي الحمد لله أما سمو دليني كانت على أمتو لندين ما تبرواجي سارة فيا قوتو قباتو المين ما يو فيا قوتو قباته والله همنا أفيتين دلغي واحد بركسي سيجراتو دندا wanti fayyaa gahu addunyaa kanarra hin jiru rabbiin luka nuuf kenne harka nuuf kenne ija nuuf kenne dalagatu hin dadhabnu jecha yoo fayyaa nu kenne yoo fayyaan qabaatinu dalagatu tana hin dandeenyu jecha aksan isiniin jedhu obboleewwan kiyyaa kana hunda ka'aasuuf maaliifi namni tokko yoo fayyaa qabaate ay yaa rabbi maa kana naa godhu dhabde maa rabbi akka nu godhu dhabde jennee tamarrarra nu hundumti kenna garuu hoo fayyaa rabbiin nurra kaayee kana dhibamaa laallee alhamdulillah itti jenna fakkeenyaaf nama meeqa hiriyoonni keenya ka'asii galanii sirrirratti kufanii jiran nama meeqa hiriyoonni keenya kan biyya ambaa osoo jiranii dhibamanii tiniini biyyattillee garagalanii dhabanii biyya kanattillee akkatti jiraatan dhaban alhamdulillah yaa rabbii kiyya fayyaa guutuu nuu kennite
umrii nu dheeressi ammas immoo umrii teenya keessa barakaa kaayii fayyaa nuuf kenni dalagannee fidannaa duniyaan maal abbaa isiin duuba dhuumamte akkas isiniin jedha obboleewwan kiyya wallaahi laziim angaraana nyaatte mucayyoon kun baay'ee garaana nyaatte inshallah rabbiin isii gargaaree rabbiin isii bira haa jiraatu rabbiin immoo nama gargaarsa namaa ka caalu gargaarsa rabbiiti rabbiin isii haa gargaaru tadhiyoo tana sanillee dhibamte wallaahi ani maa adri madaamin akkasii injirti jedhe wallaahi mucayyoo san viidiyoo isii ilaale yaani injirti dubartiin akkas isii miitu maadri inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun akamitti dubartii akkasii taate dhukkubee dhiini isii karantaanin dhiini isii bayaa isiin kanarrattuu fooqii kana harkisii kana godhi jetti maadri wallaahi gara jabummaan akkanaa kuni si booda ilmootiyaan bar maal jette arabnitu yoo mammaaytu beetanii addunyaa dawwaara jette duniyaan tun marfamtee isii biras ni geetti guyyaan akkanaa kuni namitti isan biras ni ga'a gaafa guyyaan akkanaa kun addunyaa irratti isii ga'uu baate akiratti isii biran ga'a nama zullumu nama miidhu wallaahi rabbiin haqa nama sanii irraa kafalu malee iman dhiisne abadan takkaa ilmooma isiitiin deebisaa takkaa rabbiin isimaan deebisaa akka kan isiniin jedha obboleewwan kiyya nama meeqa wallaahi namni gaariin hojjettoota nama meeqa gargaaraa jira yoo dhageettan taate seenaa mucayyoo taate Suudii keessatti taate mucoo Filipiinii wayiiti Filipiinii Indoneesii wayiiti yoo biyyaa dhuftu akkuma tasaa fiizan dhufe isii deettee ganaa 15 isiin tun shindibeetii yoo seente inturti namittiin xiyyeeffattee eedee sila yoo shindibeetii seente maaliif akkanatti turta jennaan baranii yoo dhufu akkuma tasaa fiizan kiyya dafee deebi'ee anaa da'ee bulii haganaatti ijoollee gatee daa'ima tiyya gatee dhufee harmasan uf keessaa ilmaa jetteen wallaahi namitti rifattee jedhani waa ija kiyyaan argee miti mindaa mucayyoo ka waggaa lamaa bakka tokkotti kenniteefi deemi waggaa lama ijoollee ta'e guddifadhu kun mindaa waggaa lamaati waggaa lama booda naa deebi'i jetteen jedhan subhaanallah mucayyoolleen akkasumatti waggaa lamaan booda deebiteef jedhan laala namittiin suni dhibee sarxaanii qabdi jedhan namitti himti yannatti hime waggaa 13 dura natti himte namitti matana natti hime maaree waggaa yoo mucayyoon deebitu namittiin sun dhibee sanirraa qulqulloofte jedhan silaa biyya kanattillee biyya keenyattillee sarxaaniin kaansariin jedhan immoo nama ajjeessa kana laala namni akkanallee injira namni gaariin namni rabbiin sodaatu namni hamalleen akkasuma jira jechaadha kanaaf wallaahi obboleettii keenya rabbiin isii haa fayyisu rabbiin isii bira haa jiraatu madaamota jajallattuu sanallee rabbiin isii haa qajeelchu maaliif jennaan namni tokko yeroo biyyaa ba'u jechaadha hamma fedhe ani ilma haftaa miti abba intala tokkotu gizee tokko wal baranneeni bakka akka malee kan oftuutti warra sallaati an abbaan kiyya firdi beetiidha abbaan kiyya baala sulxaaniidha abbaan kiyya qabeenya guddaa qaba abbaan kiyya maalii ta'a quufatu biyyaana baase jaarsi kiyya naggaadee jetti hayyee erga quufaa isii baase mana nama hojjettee argite waggaa lama fixxee maangaliin waggaa lama fixxee waggaa 4 waggaa lama irratti dabalattee waggaa 4 dabaltee waggaa 4 booda biyyallee hin galle irratti dabaltee mucoon tun huno wanni jirti Dubaayii jirti waggaa 8 dalagaa jirti ijoollee qabdi ijoollee durbaa lama qabdi lakkuleedha hanga ammaa dalagaa jirti inki jibdii bar namni tokko osoo rakkatin akkamitti biyyaa baha bar namni tokko osoo rakkatin biyyaa bahe jennaani turistii deema turistii daawwannaaf jechaadha malee erga shaqqaalummataa biyyaa baatee fi namni rakkatee biyyaa baha keessattuu bultii jaarattee ilmoo argattee erga abbaan isii warraa isii daldalaa ta'e namni akkam jedhee fakkeenya fi eenyumaa haa ta'u abbaa fedhe namni biyyaa bahu jiruuti yata qabu tana irratti jiruu biraa dabaladhaa qabeenya qabu tana walirratti dabaladhee guddifadha jedhee biyyaa bahe malee namni quufaaf biyyaa bahu tokko hin jiru tokko abadan kanarrattuu mootu alhamdulillah rabbiin galanni isaaf haa ga'u namni tokko erga biyyaa ba'e booda dalagee xaaree laffa'ee waa fidata jecha kanumarrattuu immoo والله لازم كانوا مرة تو كانها في دتيتي نينجيسي وجده
yoo rabbiin barakaa keessa isaan kaayin yoo rabbiin umrii isaa keessa barakaan kaayin faayidaan qabdu duniyaan immoo duuba dhufte guddaan fayyaadha nama meeqa ani duriyaan qabu maal anu amma dhiyootaan astaghfirullah shayxaanni natti seenee qallaali nama sawwase giddimaan harkaa deebi'e malee shayxaanni namatti seenee nama wasawwasa garuu kana maal godhuu qabanii toibatanii rabbii ufiitiif galata galchanii alhamdulillahi rabbii kiyya kan fayyaanaa kennite kan rizqii naa bantee kan nama dalagadhu na goote jedhanii rabbiif galata galchuudha ani wallahi yoo nama akkanatti dhibameetiniini baqa akkanatti jedhu kana laalu yaa rabbii kee shukriin sitaa jiraatu jedha ana fayyaa kennite ilmoo kiyyaa fayyaa kennite abbaa warraa kiyyaati fayyaa kennite maatii kiyyaa fayyaa kennite nu jiraachisuun kunu wallahi qananii guddaadha yaa rabbii kiyya alhamdulillah walakal hamdu walakal shukru jedha yaa rabbii kiyya ammallee shukriin isaa wallahi dacha haa ta'u akkas hobbileewwan kiyya yeroo nama akkanaa arganii uf duuba deebi'anii uf ilaalanii wallahi alazim ani yeroo nama akkanaa argu yeroo nama akkana dhukkubsate kana argu rabbii kiyyaa fi yeroo dhibba galata galcha jecha alhamdulillah yaa rabbii kiyya shukriin sitaa jiraatu jedhe rabbii kiyyaaf galata galcha galanni rabbii kiyyaaf haa ga'u ammallee irra deddeebi'e maaliif jennaanini osoo fakkeenyaaf jechaadha ani dhibame duniyaa tana dhiisati waa takka fidatuu danda'a hin danda'u garuu alhamdulillah ayyoo fayyaa qabaadhe hoo wallahi duniyaa tana hunda dalagee burqisiisa dalagee fidadha yoo an fayyaa qabaadhe wanni na dhibu tokko hin jiru jechaadha dubbiin guddoon an fayyaa qabaatu an nagaa jiraatu maatiin kiyya nagaa naa jiraatu achi booda tasara yaallesh hojjetan malee wayitti hin baanii yoo namni hojjetee namni xaarimmoo wayitti ba'uun isaa hin oolu alhamdulillah wayitti baha namni tokko yoo hojjete bakka guddaa gaha yoo hojjete yoo xaare bakka guddaa ta'a yoo hojjete yoo xaarinoo uguruu ga'uu hin danda'u akkas obboleewwan kiyyaa wallahi garaana nyaatte isiin hangafee ijoolleen hunduu garaana nyaatanii wallahi tadhiyoo tanaa sun illee garaana nyaatte jecha tunis garaana nyaatte garuu maal isaanii gochuu danda'are homaa isaanii gochuu hin danda'u rabbiin isaan haa milkeessu rabbiin fayyaa guutuu isaanii kenne wallahi akkuma qaama guutuun biyyaa bahanii warra ofii biraa ba'an sanitti qaama guutuun fayyaa guutuu warra ofii biratti haa galanii nulle immoo akkasumatti akkuma nagaan gaafa warra biraa baanu gaafa biyyaa baanu wallahi fayyaa guutuu qaama guutuu warra biraa baane sanitti rabbiin akkasitti nu haa galchu rabbiin fayyaa nuuf haa kennu umrii nu haa dheeressu irratti immoo rabbiin rizqii nuuf haa dabalu akka kana obboleewwan kiyyaa akkasisiniin jedha mee hundumti keessanuu wallahi du'aa godhaa fi ani tiktookii jedhan tana hin qabu bas FB marratti arga ture arga sanu oduu namaa kana ture naa dhufa wallahi lazim akkuma tasaa osoo deemu ture naa dhufa garaana nyaata yoo sani maalifi uf asgara galee uf laala yoo nama kana wallahi ka dhibame argee ka miidhame argee ka dadhabe argee ani uf gara galeetiin uf ilaala jecha akasi namni dhibame hin fayyine hin jiru ante namni dhibame hin fayyine hin jiru girgidatti buute baaba girgidatti buute namni dhibame hin fayyine hin jiru namoonni fayyaa rabbiin isii haa fayyisu rabbiin fayyaa isii guutuu dachaa godhee isii haa kennu insha Allah akkasan obboleewwan kiyyaa yaa rabbi yaa Jaafarii kana ante warra babbashuun haa dhaabbatu namni daa'ima qabu akkana ka osoo nama wajjin qubna garii haasa'u daa'ima wajjin taphataa odoo inni jedhu daa'imaan gattaa'e jedhee lolaanii bakka haadha jechuun akkanuma haadha jechuun akkan amma inni haasaa argaa arginaan sagalee qabaa jira darbashaa jira wallahi lazim akkasii gooyatama akii gurtaa gattaa'e darbashaa jira wallahi akkas obboleewwan kiyya Jaafir rabbashanyaa taate wallahi inshallah yoo rabbi jedhin illee yoo guddatee xiqqoo ol siqe bakka hojii viidiyoo hojjanna ka ayi akkana baazawaan ijoolleen tiyaayoo ayyoo naan jette dhisna jedha maaliif jennaan maamalleen ka ingiliffaati ummilleen ka arabiffaati kan kenna ayyoodha kan oromoo imma illeen ka amaariffaati ka warra amaarati kan kenna ayyoodha amma yoo Jaafir ayyi jedhama oromoo argitanii oromoo ilma Jawaar Muhammad ayyoo fi abboo maleen beeku
where is the daddy jedhee mucaan jedhaan daa'imni where is the mommy jedhaan daa'imni achi eenyu jedhee waama haadha abbaa jennaan ayyoo aabboo jennaan aabboon eessa jennaan hojii taree jedhee kazaan sarittiin sodaachifnaan ayyoo jedhee haadhatti fiigee jecha inna akkasani an akkas barbaada akka jaafin kiyya ayyoo naan jedhu moo akka ijoollee zabana mami mama jedhu ummi akkasin barbaadu ani baqa ayyoo tiyya akkas barbaada maaliif jennaan ayyoo tiyya yaadee garaan harraadee dafiinatti koota aduunnatti dhiite garuu sirballee ta'u daaloon dhalte daaloon daalattiin dhalte haati daalattiin abduu ayyoon tiyya fiidee galtee akkas naan jedhu barbaada Jaafar malee mami ummi maa biddi ana maa biddi gullaazum ayyoo gette ayyoo gullaazum ayyoo jedhu dide bar guyyaa hunda yaalitti godha ayyoo jedhaan harkana gadhiis ayyoo jedhi mee takka gula ayyoo dide ka akka sobboleewwan kiyyaa ka dhibeen itti jirtu rabbiin fayyaa qulqulluu haa kennuufi kan immoo rakkoo qabu rabbiin rakkoo haa baasuu yaada muraada nama kulliitu rabbiin hin beeka rabbiin haa guutuu fi wallahi rabbiin nama kamutu yaada muraada isaa guute isa haa milkeessu rabbiin akkuma gaafa biyyaa baanu qaama guutuu harki keenya qubbiin shananuu nu laallamee luuti keenya qubbiin shananuu nu laallamee ijji keenya ka mirgaa qabannee laallamee ka bitaa qabannee laallamee gurri keenya tokko qabannee laallamee kaan qabannee laallamee wanni hundi laallameeti meedikaala seennee kan dhufnu qumatii keenya dhaabbata keenya deemsa keenya laalanii guutuu qaamaa qabaachuu keenya qaama keenya guutuun nu laalanii biyya ambaatitti dhufne gaafa biyyaa gallu immoo qaamni keenya hir'atee guutuun deebi'ee maa rakkatan isaan mee nama kami gaafa biyyatti galu qaama isaa guutuu meedikaala seenee galu hin jiru lan argite garuu gaafa biyyaa baanu hoo qaamni keenya guutuu meedikaala laallamee jalaa haga gubbaatti biyyaa baana kan obboleewwan kiyyaa nama qaama guutuun wallahi akkuma qaama guutuun biyyaa bahetti qaama guutuun biyyatti galu rabbiin nu haa taasisu rabbiin kaaliqaa immoo ka dura nu jalaa dhukkube warra biyya keenya rabbiin haa fayyisu ka dura nu jalaa du'e rabbiin itti haa araaramu nagaan gara biyyaa haa galchuudheef isaanii ka immootu nagaan lubbuun addunyaa kanarra jiru rabbiin nagaan lubbuu isaaniitiin biyyatti nu mucaasaa in kufta biyyatti nu haa galchu inshallah aksan obboleewwan kiyya Jaafar in kuftaa gattaa'e kuftee bar yaa rabbii kiyya wala mucaan kun kufee aksan obboleewwan kiyya oduu isinitti baay'ee dhiifama guddaa isiniin jedhaa galatoomaa nagaan na oolaa turtii gaarii ulfaadhaa